Gaafiin duraa warri mootummaa yoo nyaata noo fayyadamtoonni sheeka tokko nama ture yoo kan naacha nyaachuun halaali waraani jennaan yoo nyaatu baate halaali jenne kanaafi wal nyaachuu bira osoo hin dhayne furmaata fiduu barbaachisaadha. Wal nyaachuun nan dhufnaani ani nyaatu fi nyaata kubillee qophiidha. Qabsoo gadi bayanii maali sirbaa gabbaanii morman galfatanii jiran. Kanaaf dhugaa qabna nama nyaachuudhaan deemu na nyaachuudhaan deemnaan garuu fira nyaachuu waa immoo leechuudha. Kan biraa waa'ee milikaa kakaafte wanni akka milikaa uummata keenya miidhaa jiru biyya sanitti qaama lama walatu waan barbaade nama mala illee naafatanne Abiy Ahmed inni milikaan humna lama. This is crazy, isn't it? Abiy ministeerri isa gaafatu hin jiru, paarlamaan isa gaafatu hin jiru, maallaqa biyyaa biliyoona 10 baasee masaraa ijaara paarlamaan ogaa gaafate na gaafachuu hin dandeessan jedhan. Milikaan kubeeti mana keetii nyaatee kama logaa eeggan hin qabaru namni na gaafatu hin jiru siin jedha. Milikaaf Abiy dadhabe biyyi dhugaa itti himu. Kanaaf Abiy biraa wala milikaallee uummata irraa dhaabuu qabu dirqama. This is a must. Irra hin jiru barbaachisu jechuudha. Abboon biyya qabsaan gameessoonni jedhanii waan qabsoon keessa dabarte ijoollee kudha tosirraa dhageesse yaadni beelee naa gala dhugaadha reeffa aanaadhaan reeffa lammiifi sagal garagalchanii lan dhugaadha uummanni Oromooti nu sagalii 99 garagalchanii jira abbo gaafa dura isaan angol dhufanii ta'uu namni kun jennaan ni ta'a jettan eegesin ni ta'a jettan hangamuun ta'u waan yaada isaa kan rabbiin doongora malee hawlii teessan tana tasirrii hawwannee mun jennan garii gargaar jettanii dhaqee gargaare amal lama jalan bartifadhee ana qomaa midhamne jechuun sammoolee hidhasee hidha hoggamoo wanni si eegaa turtan maali xiiqiidhaan galbee qabsoo akka biliisi yeroo akkasitti sirni dadhabee jirusanitti akka biliisitu barbaadan garuu maybe waggaa lamaan duraasan maybe muuxannoo hin qabaanne ta'a tarii nuti itti gargaare mee amma lolallee seenanii jeequmsallee seenanii qalbii horachuu oolanii itti lallabuudha itti hasaasuu wayyaa Iba itu mulai jadi amal lama bolehkah berifadne mulai jarab ne. Hai. Jari buyar itihamad tum alam. Bijadilah intar bilal. Arabar Abiy adane shimalis bulchan nama amara pimpinnya oleh bul jadi bar. Dan nanti bulan. Binti abba mana kaya dia nanti asiaran kau bare deo tiga mana orang kasihlah umpe itu kasih umpe bikin tiga tunjuk nano namara tuan me jalabe tigrana tuan me jalabe orang rambe amma somale itu le jadi musuh egale itu biar ini ada tikus kira malik jere muni bunda tu kau kira ada jalan muni bunda tu kau kayak berarti rirmi nyacu jera kesan orang itu jera karena apa magda kok dia bukan gama-gama kita ada kursi sudah lu saya lah sudah anggap mah kufai gitu teman-teman wanin jere untuk mulai berkau jer terus tu betul muka kasih jurusan ni kok lah anggaran tentang gama tu kilen sudah sudah kufisai itu Esrik timo oramo, bosum mantu kumu karkara regilti. Nuran jatang kumu lagi lalu.
نقبته بيتوبس قبته مكا أورمو قبته خلته زمن أورمو مكا سرون كان بدرين دبوت أورمو بيجان مكا أورمو فودني كفاني مكا كي لما تكندي بنتي مكا أورمو كان أبصو أرسا ميكان أورمو فايدان كب أورمو بوان كب دفجا وسن أرسا كيرو ميكان تميكين أمتا كي كديرنا بوسين أما كانوا سجرا نمني أورمو ده جران هوكا أغواني سبلسا إساني لاغينا إساني درينا إساني آني إساني دين كانوا منجي we are embarrassed on their behalf خناوي بولانا هم تو कोया उन्दर कम उम्ने जाए जाने फिर रामुरा इंदे चुरा मुरे ले दल अम्बगारुंदी सुंदी अल्लाह सुवारनी खाना बोला मका केन्यान दलदल वकंदन जेसन मालिकी we deserve better Oromo deserves better they are unfit Ethiopia भी Oromo होगा उनका they are unfit ready गाउन से इनका बनी आवाज़ विले इंसान गद देमाजिरन आका हिद्दम का नम्मी बार होगांगो का बाते मुतन्नों का मुँ न होगांगो का बाते दोंगो रोज़ यरो वो या देमा हुंजरी गद देमा आवाज़ आगदा हंगा बोल ताकू में गंदम से इसे बुदेन खाने एक चोमी नहीं बुझ्जू हाँ वर्रा कब सोर रखती नीला में रखों जोलिया मंगोर जिरतु हमान जिब्बक अब सोला कबल जिब्बक ऐसा तू मका दबलिगुमा ओरोमो जो जिब्बी सांग कबल उखा कैसे जिरा one of the most damaging thing नमो अब सो के सुरे खासागा से एक मंतने फार से कैसा सर्विसनी अरियम्मले नमक तो कुमें नाइमा मकान तो वर्रा रुबिला जाले होगला दा दबलिगुमा ओरोमो कैसा जलम मत्तिफाते इसानी गोरे मुंगला सुरे आम्बर पर सर्विसनी थी खरर गथा जिरे ये आती खनम निंदे इन्हें खादरी भी जाजा भी दारो बिल्ली का दारो बोलने मजाए खाई चित्ते अम्बरा कथा जिम्मे गावा गल्ले प्रोपोजल के इसने तू देखा फंडिंग अब साओदन मीना मनी माती सानी देवी सनी जाओ अब तुम सुना बर्बादी और मैं करेंगे मुद्दा कम वन्नी तोकिची सानी तोकिची बोले बल्कि नाम मातू नाम कुमा तोको मीना मा कुमा तोको करगाव दंदा है क्यों इसान दारू मीना रहा मीना माली भी अब सोके सवाल तुरी नहीं भी नमक अब सोके से तुरे जिन बहामा के ऐसा का बंदरगाह को फामी थी का गाफिन बिरा शिफ्ता लमान का येते कबो सनगले बर सेरा अलजरा शिफ्ता बिरा किसा जुरुंदा चाला शिफ्ता मका मंगिस्ती कब शिफ्ता बो सनगले wan elalibe cakat isagal jesan furres mana defan nasal jolle देंगे तब उसने जिर तू जोले देंगे कौन सोचते हैं जोले हमारा जोले नानो अड्डा इवाली बहन I know these people नहीं बराबर इलाज चकरा करूँ मैं कबाच लेंदे जोले अम्मा वो जावनीस जोले फान लो जावनीस एक दूसरानी अकम्मा फिंताले ही जानी और रहते हो मंगना मिस इलाज जैसे ऐसा करा कबाच लेंदे गमू जोले तुनी खैरत्रा तुरेस कबो सर तुरेस कुफेदी अभी हमें तेरे सिरे का बच्चा तुरे वग्गा तो कोलमा संबोध दिर्रे सियासा निपते नमनी जीनु दत्तबे यो निमते बोसोनक गरे शिफ्ता चाका जुरुसन वान चाका तुआन बोसोनक सगर चीज़ फुर्रे एक देखना है तू सियासा बियती दिर्रे रखती आका फुरंतु सियासा बियती अफान कावे कररा gara afan orang siasat tak kerja gitu gol. Kita mau tuh mereka dulu sirrau manan aku mau rasa umur sedikit telapangnya. There is no way around it. Anggo mau tuh mana batani masalah mau tuh mana kesani, awe mau tuh mana kan abengnya umat tadi bila mereka batani shifta tadi buya halkan nama sama orang itu di bawah muka itu. Daga, arah kau yang gak kawat, anggo tuan nama buat mereka. Online jire nama kerni. Gafana salla barandu nama abba murti ko berarti baratu
galgala waggaa diimaan jalaa dhumte na ergan shubbutii kan kennan shubbutii kan waggaa qabate dukkana kana keessa onneen ti wanni fedhee dhufe laala akka ajaa'iba kanatti hin deemu gaafa isiin na bira jirre manaa bakka uumuu sodaadha gaafa tokko osoo akkasitti deemu kitaaba keessatti gartanii waraabessi bakka kanaa dhufee agarree dhadhee aanaa fi qawwee fintalaa saddama caasee jechuudha dhagaa warri aangoo warra qawwee qabatee maal jedhu kuni warra isaan duraas irraa barachuu danda'udha qaba qawween hanga feetee yoo jiraatte ummata oliiti jaarraan baagadaa dur maal jedhu ummanni keenya kun tokko ta'ee ol ba'ee gaara Inxooxxoo irraa gaffincaannan mootii Haile Sillaasee kana daaraa godhaa jira eerroon kanuma gootee bakka tokko taateetu itti fincaattee wayyaanee daaraa goote waan biraati har'as taanan madaalli kamiyyuu sirni wayyaanee jara kana caala jabinaan paartii cimaa qaba seekiyuritii cimaa qaba diinagdee cimaa qaba siyaasa cimaa qaba jarri kun seekiyuritii qaban diinagdeen qaban paartiin qaban nu oromootu asiin isaan ga'e nuti sureerra isaan ga'e nu siree isaan jala qabaa ture jechuudha yoo sirraa ulaata waan biraan goonu jaluma qabuu dhiillee irraa gadhiifna wal irraan dhufu jechuudha dhimma federaalizimii dhimma filannoo hundi itti dhufna beekumsa qabna oromoon beekumsa qaba ummata sirnaan bulu ummata aadaan bulu ummata dimokiraasiin bulu oromiyaas tahaqa ummatoota isii keessa jiru eegu oromoo qofa osoo hin ta'in sablammoota isii keessa jiru Itoophiyaas ummanni bara abdii akkam nurraa qabaachaa ture 2018 it was not just about Oromos sabaaf sablammiin nu wajjin cunqurfamaa cafaqamaa ture amma booda ummanni cunqurfame kuni ummanni Oromoo kun akka keenyatti ilaalaa cunqursaa beeka kana booda miidhaa nurraa dhumtii jedhaniitu abdii mul'achaa ture jechuudha abdii san nyaatte ijoolleen ture kabiraaniisi ummanni murni isaan keessaa ba'e yeroo adda addaatti nu miidhaa tureewu amma booda miidhaan ni dhaabantii araaraan nagee nuuf naganii yaadaa turan jechuudha mismanagement of the transition karaa koo kana hundatti uume kanaaf sirna ummatoota Itoophiyaatiif ta'u marii marabbaadhaan ilaameedhaan ummatoota hogganoota isaanii wajjin mari'annee sirna ummata keenyaafis ummata biraafis ta'u jaaruu qabna jaaruus ni dandeenya jechuudha kabiraa wanni cimaan Oromoon fudhachuu qabu yeroo amma jiru kana keessatti tokko maqaa isaatiin Itoophiyaa fi uummata Itoophiyaa irratti isa qofa irratti lama tumamaa jirra bardhiiroo mootummaan kun gama lamaan nu jeeqaa jirti gama tokkoon nu saaman nu jeesan nu hidhan uummata kana gama biraan maqaa keenyaan uummata biraa miidhan uummanni biraa mootummaa Oromoodhaatitu namni nu jira ni jibbamna jechuudha Oromoo foobiyaan hangaan duraa gisirra dachaa meeqan guddattee jirtu maqaan nyaata maqaan balleessan darriin isaanii tuffii bite hammeen isaanii jibba bite diigaa stop kana dhaabuu danda'uu qabna jechuudha maaliif nuti biyya nu hundaaf taatu jaaruu barbaadna waa'ee Oromoo fi Itoophiyaa waliin ga'u Oromoon Itoophiyaa jibbee hin fincille miidhaa Itoophiyaan fiddu jibbee fincille dhaggeeffadhaa nuyi Itoophiyaa jibbineen fincille kaleessaas nuyi Amaara jibbineen fincille Tigree jibbineen fincille Oromoon kan fincille miidhaa maqaa Itoophiyaatiin irra ga'u ifirraa cabsuudhaaf har'ammoo dirqamni Oromoo akeenyi Oromoo kan ta'uu qabu Itoophiyaan nullee miti nama biraallee hin miine nu qofaa miti nama biraallee hin miine jaaruma har'a Itoophiyaan kaleen miidhaa turte sun harka nama keenyaatiin nullee miidhuu jirti sababni kaanillee miidhuu jirti jechuudha gama lamaan kasaaraa keessa jirra miidhaa gam lamaa keessa jirra jechuudha gama tokkoon Itoophiyaa qabatanii numa miidhuu jira ijoolleen nu keessa ba'e gama kaaniin maqaa keenyaan immoo mootummaa Itoophiyaa qabatanii sababni miidhaa jiran kun hariiroo nu sababni wajjin qabnu baay'ee miidhaa jira jechuudha kanaaf walitti ni araarama Itoophiyaa fi Oromoon wanni wal lolchiise sirna abbaa irree dhufaa dabra aangoo qabatee maqaa saba tokkootiin uummatoota nyaatu jechuudha an marsaa dabaree sirriitti beera ejjannoo biyya
wanni Oromoo ta'u wanni sabab sablamii biyya saniitiif ta'u biyya faffacasanii deemu miti.